kam jirtu daawwattoota keenya ani maqaan koo Zakiraa Fadiluun jedhama. Hojjettuu misoomaa ganda booree dasuuti. Guyyaa irraa kana akkaataa itti fayyadama keeshaa piisii obboo Sheetamaam Abbaa Jabalii fi haadha warraa isaanii Kennasaa Sheetamaam wajjin waliin ilaalla jenne. Akkam Sheetamaam nagaadhaa fayyaadhaa. Akkaataan itti isin midhaan keessan waliin taatanii haadha warraa keessan wajjin taatanii itti qulqulleessaa jirtan baay'ee namatti tolaa gaariidha. Haaluma kanaan itti fufaan isiniin jedha. Akkuma guyyaarraa wal beellamne itti fayyadama keeshaa piiksii waliin ilaalla jenneeti kan dhumne Sheetamaam. Mee keeshaa piiksiin kun isa kami? Keeshaan piiksii jedhamu Zakiraa isa kanaa miti. Egaa keeshaan kun sheenaa lama of keessaa qabaa miti Zakiraa. Haalli itti fayyadama keeshaa piipsii keenya dura shariinaa isaa wal keessaa baamna. Erga keeshaa wal keessaa baamne qilleensa galchuuf hin galchineessa ilaalla. Erga qilleensa galchuuf hin galchisnee isaa adda baamne ilaallee qamadii keenyatti hammaaranna. Sheetamaam erga qamadii keenya haala kanaan itti naqannee itti guuttanne booddee akkamittiin immoo akka afaan isaa hidhannu nu agarsiisa. Egatti nanneen booda isa walakkaa tokkoffaa hiina achi kaan immoo isa lammaffaa hiina achi kaan isa dhaffaadhaan oofuu jechuudha. Thank you.
akkamittiin akka ol keessa nutti agarsiisa? Egaa akkanattiin jenne girgiddaarraa bakka kaa'umsa isaa girgiddaarraa fageessine saantimiitira 50 yookaan immoo hanga miitira 1 fageessine yookaan immoo lafarraa immoo saantimiitira 50 ol bunnee yookaan immoo hamma miitira 1 ol bunnee kaa'uu qabna. Egaa asheetamaam qamadii kana keeshaa biiksii keessanitti haala kanaan naqattanii achi kaachuu keessan baay'ee kan nama hawwatuu fi kan nama gammachiisudha.